Maaliif hin kireeffamu? Mucaa baatti karaatti kenna. Mirga dubartootaaf hin falmina. Mirga daa'immaniif hin falmina. Ejjennoodhaan dura dhaabbanna. Isin irra waan dhaabbanna. Kireeffamu. Manni kireeffamu. Itti haawwamsa lamayyuu. Ati ergaga. Junta. Isaan bira. Junta godhatee miti. Nuyi ture nu barbaanne. Inni isna. Maali bakka asitti illee moggee malee hin baana. Sokkee koo hin baana. Arra kophaa immoo hin baanu fudhannee immoo baana. Dhaabaa. Hin baana. Yeroo gaarii qabaanne amma. Ati immoo akka nama jira miti nu si yaadne. Garuu immoo addeeti malee. Eegalii hin barbaannu immoo nu immoo baana. Addeetu turuu barbaanne miti nu si jenneeti. Hin baana. Dhaggeeffadha. Nu mana kanaan ture silayyuu koo. Silayyuu. Mana kireeffannee. Nama biraadha. Namni nu dhugaa bahu. Ulmaa nu taatanii. Gaaddisa keessa iyyuu. Iyyee nama dirmachiisu. Hin baanaa. Kophaa keenya hin baanu. Fudhannee ma baanu. Hiriiraan isa baadha miti nuun baadha miti fudhannee. Nagani nagaa maana nagani. Mana kiraayii keenya guyyaa lama garuu nu deebi'uu qabu. Hin baanu. Guyyaa tokko nutti balleessa. Naatti niyyeen. Dhiisi. Amma dhiisi. Baruun harka keessanii nuun quuqne nu ta'eera. Narraa callisi. Gaaddisa keessan jalatti boqochaa jiraachaa jirra nu. Narraa callisi narraa. Jecha tokko dhaga'uu barbaadu. Jecha tokko hafuura keessan baafachuu keessan barbaadu. Kabaji naaf amatu. Anaaf ta'u kabaji. Ati isa kana filattee miti. Kan biyya naan tolu koobilii dhokkaa qarshiin kiisiin jiru gatii nyaataa olkaa shiroonis qaalee shunkurtiin akkasii humna namaa qofaa biyya narra akkasii yaa rabbii dubbadhu dhugaanoo si bira nu gaafachuuf deemu qilleensatti kibira bannee yaa jamaa baranoo fuudha dhiisuu dirgama fudhee galee korota nyaachisamoo torban booda boroorran kaachisamoo shunkurtii qullubbii injiruu ta'anan dubbii ashaboo zayitii jettee mataanayitii bannee yaa jamaa baranoo fuudha dhiisuun dirqama fudhee galee korota nyaachisamoo torban booda boroorran kaachisamoo durbi durii dhagaatti daakuu dafatti isheen irraa kubbaa miillaa taphatti bakkee turtii dafteen galtuu manatti yoo barbaaddes muudii sitti qabatti gubannee qabbaneessuutti ittuu caalchifanne akka nama ijoollummaan baranne hojii dhabnee shiboo ibsaa qabanne gubannee gubachuu qofaaree hin ciincofne malee bara inni kaan konkolaataa bira dhaabatee gommaatti jijjiirutti nuun bilbila keenyatti iskiriinii jijjiiruu dadhabnee halkanuu ciccira muummee yoo uummataa kan nuun barbaanne baasii mootummaa miti yookaan mana barumsaa mootummaa yookaan hospitaala mootummaa barbaanne miti hojii mootummaa barbaanne amma qaala'insa jireenyaan kan wal qabatu an jechuudha ijoollee durbaa taasisuu dhiiseera achumatti isaan beektu jaallatu obboloonni keenya ani immoo harki koo erga kiisii koo seenee waa fuudhee baran qabu akka jechuun harka koo tabalaashee fi kanuma keessa waa galaan jiru isaa addanaa bahuu dideera. Amma durba fakkeenyaan isinii kaasa amma durbii ani birrii kee hin barbaadu oomaa tokko sirraa hin barbaadu jaalala kee dufaan barbaada durboonni jedhani 1960moota keessa du'an warra ammaa jechuudha yooti isin jaalladhe jette anillee baay'ee si jaalladhaa siin jedhu yooti si yaadeeraa jette anillee baay'ee si yaadeeraa siin jedhu yooti immoo birriin si ergatte anillee baay'een si ergaa siin jennaani surree miillaan baafadha silatti seessaan ba'a miti. China hoy ya China chiki birriin jaallanne naa hojjedhu mee bara siyaanaa kana noo gubadhe amma dhaloota siyaanaa kun dhiiraaf durbaaf kanaa qadhaan qabu amma gubanneerra yaa sabaa dhaloota shaamaa cheerchii irraa sigaaraa qabsiifatu dhaloota buuka akkaawuntii dhiisee feesbuuk akkaawuntii baratu dhaloota nama shawwaduuf biiraa qodaa soofitti naqatu dhaloota mana barumsaa kaampaasii dhaqeetu ayidiin baafatiin chiikii baafatu dhaloota akkasii wajjin jira amma keessumaa bee immoo yaa sabaa otuu ijoollee keessan fakkeenya wangeelarraan barsiisin maqaa wangeelarraan itti moggaasina amma nama
Iyyoob jedhamu faatu kan isin dhibu. Amma boqqolloon bishaatutti faataa hin eeggatu. Iyyoobidha maqaan isaa. Kanaafi fakkeenya wangeelarraa dura barsiisaa. Maqaa wangeelarraatu moggaasi. Amma Phexros faana jedhamtu kiisii nama lixa. Amma kuni gilaashii waliin gadhuuree hin ta'u. Sirrachuu qaba. Amma ijoolleen tokko immoo jiru. Kan araadummaatti fakkaatee waa meeqa godhan. Akkas jedhu maal jedhu seetan. Akka carraa ta'ee safarri keenya teelegiraamii yeroo baay'ee fayyadamna teelegiraamii. Akka carraa ta'ee ijoolleen safara keenya mana barumsaa irraa narcaatii yeroo baay'ee fayyadamna chaatii. Keessumaa binneen beennu nuunoo birii gaafa qormaataa fayyadamna googilii. Gaafa barsiisaan barsiisu nuun okii goona. Gaafa qormaataa ijoollee irraa koppii goona. Gaafa laayibireerii deeman nuun bakkee taphannaa akkasitti muudii namatti qabannaa. Amma kuni ofitti qabachuudha moo namatti qabachuudha? Muudii akkasii qabachuurraa mudhii ofii qabatanii iddoo jiran dhaabbachuu. Sa'aatii barbaadetti mi'a kee fidatta. Sitta deemee dhufee si fuudhuun hin danda'a. Kanaaf qofaa makee galtanii yaada. Qophaa koo miti. Qofaa koo miti? Nama jira? Abbaan manaan koo hojii deema yeroo baay'ee mucaa koo hojjetu. Maal kun? Xiqqoon qaba. Mucaa qabdaa? Dhugaa'edha. Mucaan gaariidha. Mucaan qabattee? Mucaa koo duukaadha. Ijoolleen kennaa waaqayyooti maal ta'anii jiraatu? Ijoolleen kennaa waaqayyooti. Kennaa waaqatu. Mucaa qabachuun dhugaasi jiru. Maali? Rakkina jira moo? Maal taateti? Mucaa qabachuun gaariidha. Baay'ee namatti tola beektee mucaan. Maaliif kolfiteeti maal rakkoo qabu? Callisti. Callisti erga ni yaasa. Maal gaariidha kun godda baasii. Inkireeffamu man. Maal jechuudha? Kan kooti inkireessu. Inkireeffamu. Maal jechuudha? Manni kan kooti inkireeffamu hin jedhe. Manni kan kee akka ta'e maal beekama? Garuu jira ittiin afiddeenni. Inkireeffamu. Manni Inkireeffamu. Filannoo keessarree miti sila sitti himneerra. Maaliif inkireeffamu? Mucaa baatti karaatti kenna. Mirga dubartootaaf hin falmina. Mirga daa'immaniif hin falmina. Ejjennoodhaan dura dhaabbanna. Isin irra maal dhaabbanna? Inkireeffamu. Manni inkireeffamu. Hin ta'u sila mayyuu. Ona deemaaf hin falminu. Callis. Mucaaf yoo ta'e hin taphachiisna nu rakkina hin qabu. Inkireeffamu. Mucaa taphachiisuu Inkireeffamu. Mucaa baachuu Hin dandeenya. barbaanne. Ijoolleen kennaa waaqayyooti. Ijoollee kennaa taati. Mucaan kun akkama taatu mucaa fageessitee. Fituu? Mucaa taphachiisuu yoo ta'e kunoo ishee mana keessaan wajjin hin jiraadhu taphachiisuu dandeessu rakkoo. Illee asiyyuu taphachiisaan jira amanoonni. Ahaa. Amma kanaaf ati obboleettii Maaf koo. didde? Manumatu inkireeffamu. Inkireeffamu. Jira jettee